Kalee manni gubaate, utubaa warqii shantu gubaate. Kalee manni gubaate, utubaa warqii shantu gubaate. Anaa mal godhi jetta, kasirra bareedu na fudhaate. Rigaa namuri rigaa. Namuri rigaa kenna maraare, rigaa namuri rigaa. Namuri rigaa kenna maraare, waa namuru baate. Nan dhufa samii keessa baraare. Bishaan Addis Ababa. Yaa galaana kootu na dabarsi, bishaan Addis Ababa. Yaa galaana kootu na dabarsi, hinduune nan gaggaabe. Yaa magalee shaashii na hafarsi. Olololololo Ali Birraa. Ani Iskandar Mahmad Haji Musaatiin jaama. Dhaloonni kiyya diriiraa magaalaa Qafiilaa tana. Saaba beestii abbaa kiyyaa Mahmad Haji Musaa ta'u inni. Hedduu wal jaalatan. Ittiin if bare zamana isinitti 65, 58 faagitti diriiraa tun gaafa iidaa gizee goonu baataa miti. Afran Qolloo jira, Maskoobii jira, Suuqal Ilaadhee jira, Alsalee jira, hedduu baandii jira. Arra baandiin Afran Qalloo toorra Alii Birraa faa Maariyyoo faa ja'aniiti masjid Xaaliyaanii keessatti qophii qabanii. Urjii Barisaatis Maskoofaanii wali qabanii ja'anii gaafa ja'an isin abbaa kiyyaaniin je'ee waa'ee Alii Birraa kanaan boruu fadhaatii isa geessisu malee. Guyyaa tokko Ali Birraa har'a orkeestiraa osoo tureeti dhufee, abbaa kiyya kottaa irraa Ali Birraa biraa isa geessaa naan je'e. Isa na geessan beektanii. Hoobi isin gaa magaalaa Dirrii Tuwaa sana beektanii, amma bakka dildilti ijaarame tana Naashinaal Bihiraawi Hotel jedhanii manni gaashi Indaalee jedhaniiti. Jaarsi gaafa sun gaa qoofiyaa kun akka qoofiyaa guddoo sana qabaa. Kunoo adeerri kee kana naan jedhe. Eenyu inni jennaan, kunoo Ali Birraa ittiin maramee siin jedhe. Guyyaa dura inni biiraa'ee dhufuu walaloo takka Abbakar Muusaa kenneetii fi mucaa kun walqunnamtii Abbakar Muusaa kun ijoollee warra dagarii nama artistii amma 32 tarbii nu harkaa fuudhee hedduu isa kana gaafachuu ni fala. Birraatuu barihee ililliituu urgaawee dilii maaliin qabaa rabbii kiyyaa goota. Guyyaa inni isteeji gubbaa bahu ani biraan jira, abbaa kiyya kana qabee Abdusalaam Haji Muusaa faa jira. Usmaa'il Galmoo faa jira. Abrahaam Moodaal faa jira. Ummati gaa piroofeshinaan Oromooti jira. Gaafa ilaalee biyya waliif baataa miti. Hoggosuma san Afran Qolloon ta'aniituma walaloo abdii san qabataniituma mucaan kun Arabootaa nu ceesisuu danda'a. Afaan Oromoo kana bal'isuu danda'aatti itti walii galanii Beesal Abeet jedhanii warra Mahamad Abdul Wahab jedhaniitti diriiraa ministeera kanaa qabdooletti murteessanii siin jedha. Akkasittiin gaafa sun isa kana baree san booda gaa dhirtuu hojii agarree innis Albeksi seenee ijoollee diriiraatti walitti qabeeti aduu birraa jedheeti Abrahaam Haajii faa Adam Ustoo faa Yoonisii faa ijoolleen dhufu guurii baaburatti baabura qarshii 6tti fuudhee otaraa fe'ee Addis Ababaa geesseeti Zaambeezii jedhaniiti ijoolleen tun ijoollummaan Oromoo tuni Abdulbaasir faa jedhiiti, Himee faa jedhiiti. Mucaa tokko ammas Xawiil faa ni jiran, ijoollee Abraa tokko si jira gitaara dhoof warra Haramaayaati. Intalli takkaas Tiitti jedhaniin beeku ani. Achitti naati kilabii uummate. Ali Birraa akka Gaaliilooti gisee Gaaliiloo ergasii samitti erganii beektaa miti. Sin baana. Gaaliiloo isaaniitti bitasii hora samii itti ergan. Inni waan kana keessa gubachaa hadhaawaa garafamaa as keessa ol baheeti torbaan tokkotti waa'ee Oromoo lafaan gaheeti ilaa seenaa isaa asitti dhufee babal'ate. Alii Birraa hadhaa tarkee. Hayilasillaasee tutuutu ijoollee dirree du'aa takkaa tuutuu tokko qophii jiraatuu fi paasapoora gaafsanii buusii dhaqanii achi qophii isaanii turuu fedhaniiti. Hayyama kan itanii jennaan I know hin ta'u. Isaanuma kanaa naa hordofaa olii naa qabaa fidaa jedheen. Sani Abdi Ali Birraa si baafate. Gala jiru buusetti xiqqoo taa'eeti. Inni bari dubbata. Shaambal tokko jira jedhee, Oromoo tokko jira jedhee isaatu akkasitti dippiloomaasii gaarii godheeti. Biyya na deebisee hajuu ta'e beektaa. Waa hedduu ta'e beektaa. Walii sun gubbatti maal eegalisi jee. Gaafa san achi buusi taa'u jiru. Keessummaa jaalladhee milli karaa jira garaan obsa didee yaadannaa mararaa yaadannaa atuma walii san wallise imaltuun hin teessu tanaa beekuu qabda isii gaggeessitee ati teessee yaadda imaltuun hin teessu tana beekuu qabda imaltuun bari hin teessu san gaafa san achi katabateeti san booda asi galee siin jee san booda ni dhufee orkeestiraa seenee san booda gaa amma Aliin dubbii isaatii gaa qabunuutee sokke san booda ijoollee keenyaa san baatu eegalee waloloo isaa gaafa san gaa ijoolleen diriiraan guutumatti gaanumaa jira. Uummanni kan isin heddummaan fi so power Oromoo qabaa. Wajjin haa jiraannu malee dhageettii guddoo qabnaa. Osoo bis kana maal egaa keentoo kan gobbatte namuu walaloo bal'isaa deemaa Mazagaajaa jirraa, Maajistik jirraa, akkana jirraa, Xaaliyaanii jirraa, akkana jirraa, laga haadha timirti beetii keessa jirraa guyyaa iidaa gaa akkanatti. Wallisaa deema walaloo wallisaa. Iidaa ni jira abbaan isa gitaara barsiisee jira. Naahimi gaa. Alii Ahmad Ali jedhaniiti. Mucaan kun jaalatamaa tokko ta'e Oromoo keessa jaalatamaa Aliin. Aliin. Is my dad man tokkicha haadhaa ta'u malee tokkicha Oromooti. Is my best. Nama gaarii ani himuu hin dandeenye waa'ee Alii Birraa. Alii Birraa Efreem Taamuruu gisee inni dhufee inni itti wallisu di Afrikitti qarshii 3 fudhatee jiru biyyaa kan naaf ture Alii Birraa. Efreem Taamuruu Alii Birraa bashaasha nama akkanaatiif nama akkana Rabbiin isa uume namni si biratti hin dheebotu, hin rakkatu, hin cinqamu. Nama haniyya namaan jedhe hisaaba Rabbii kanaas qar'ee jiru mucaan. Anallee qaraasifne ijoollee ani booda ani duraa qaraasisee hisaaba Rabbii guutummaa beekanii nama kattamee guutee qaba haafizul Qur'aan ture Alii Birraa. Abbaa isaa maal jedhu ture? Ali Musaa. Bakka Haaji Umar sana bakka masgijummaa sana bakka Haaji Umar sana bu'a jedhee hayaadu ture beektaa. Laakiin gaa Rabbiin hin gooneeti fiildii isaa karaa uummata Oromootii wal afaan kana babal'isuu keessatti hirmaatee akkasitti kana sanitti bobba'ee adeemsa kunis adeemsa gaa. Yoo atis ka'ii yaaddeedhaas dammeessi afaanuma keetiin katabuu barsiisi. Xiqqaan guddaa keenya gaafas ifa baana ijoolleellee barsiifne. Eegale gaafas mootummaa mucaan gaama. Baradhaa jechuu eegale. Bara barnoota barnoota barnoota. Wallaahi hedduu hedduu ijoollee dhugaan haa gubbaa teessee qaraatu. Rabbi haa godhuu fi ammallee umurii bara fayyaa isaa Rabbi irratti haa irraanfatu hin jedhaan gama kiyyaan. Ijoollee dhahaa gubbaa qaraatu magaalaa hundi jedhanii sirriitti hedduu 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 gargaarsa godhee kilaasii ijaaree fi kursii cufa tolchee fi ijoollee daftaraas bitee qalamaas bitee kaameeraa hedduu mana keessaa qabna gaa amma deemaa dhuftanii waa hedduu gaa fiduu hin dandeenyu album keenya dhufaatu. Ali nama jaalatama. Amma gaa isaan bari ni high step gaa. Inni mucaan kun afaan hedduu dubbata. Sudaanii wallisaa, Arabii wallisaa, Ingilizeenyaa wallisaa, Amaarinyaa wallisaa. Sani gisee isteejii gubbaa wallisuu agartiin takka secretary Swiidiniin ta'a Swiidin. Swiidin. Laalteen ishin duraan Saamu'eel Faranjii Firiindi Saamu'eel Faranjii turte. Laalteen kun afaan kun eessa? Bakka jaaltii gaasii keessa buutee san booda isa kana harka garaa jalaatiin sokkee gootee walii galanii fuutee isa geessitee Stockholm geessiteen. Stockholm maybe. Magaalaa Sweden gaa. Jarmanii si dhaqaa. Dhalaa Jarmanii fi dhalaa Suudii namni fuudhe shaanxuma dhalaa taatan fa'aa jechaatiin akkanatti goofata dubbachuu ture beekte. Goofata dubbachuu ture. Shaanxuma taatan malee fa'aa jechuu ture. San booda gaa hireen guttee guttee kuteetuma kara Torontoo kutee siin jedha. Torontoo eega seenu booda gaa walaloo meeqa gadhiisee waan beeknaa. Gaaf tokko ka'eetii gaafa mana gaafa Lillii Maarqoos fuudhee dhaqeetii gaafa isaan naannoo. Asii Rabbi na kaasiitiin ganda soddaa kanaan dhaqa jedhee na fuudheetiin isin na fuutee naan deemte jee. Isa si geessitiin jeen. Gura soddaa Filippin geessiteen. Hogguu Filippin geessitee warra soddaatu eega wal bate booda kaaffee inni buna dhugna jennee waliin baane jee. Haala gisee kaaffee inni booda uummata Somaalee afuriitu achi taa'u jira jee. Ani afaan Somaalee kana gisee isaan achirraa haasawan kana ani dun dhageeffadhe jee. Ganda sudaatii hojii maan haasoo afaan Ingilizeenyaatiin immoo qalbiin tiyya isa jirti karaa Somaaliyaa kana jirti. Garaan isa dhabeeti itti achi siqe Somaalota kana biratti. Warraa sideetti mafi'aantiin haqiiqatti maaddiin jedhiitiin gaggaafadhe jee. Oguu gaggaafadhe warraa waxaan kan imidaan waa Soomaal. Adam haqiiqatti midde ani waxaan ka imidde Itoophiyaan ka imidde. Magacaa jaaniin. Anigu artist Cali Birraa. Ma sheekhi baa jaaniin. Ma sheekhi Cali Birraa baa haa. Kun anagu de iminka waan dhaafeenaaye, waxaad doonaysna siiyo, waan kaa soconaynaa jaaniin. Imisaa doonaysin? Qarshii 400 doolaara Itoophiyaa Ameerikaatiin qaba jedhe. Isa deemtan jedhiitiin gaafadheenii jedhe. Hogguusan naan jaan Soomaalonni, Caliyo, anigu kolkaan aqalka ka soo baxno, afaan kuma siimu gizee Soomaalonni gizee manarraa baanu, biyya namni jiru dheeyna malee ilma adeera keenyaatii fi ilma adaadaa keenya biran dheenu. Bakka itti deemnu kana amma namni banii aadam ni jira jenneeti manaa baane, waan nu goosan amma nu gargaar jennaan 400 baasheetiin itti kennee, akkasitti ijoollee sun kutanii Melbourne jiranii gaafaan waliif dhaqis wal agateera. Awustiraaliyaatti jechuudha. Awustiraaliyaatti. Toronto irraa dhufee gaafan dhufu san gaa Sufiyaan Ahmad jira. Sufiyaan Ahmadii fi Iftuun supervisor keenya turtii, ammaas Roodaa jedhanii tal takkaa jira. Ta Ililifaa ergitu jira. Ijoollee diriiraa keessaa anaa fi Abiraam Haajii bichaa ture Sharaatiin keessatti. Absanii ani Sharaatiin seenee achillee rafe, anaa fi Zeenaba Lungoo fi intala Maagii Haruunii fi Yusuf Abdullaahi tokko jiramin mana Minnesota jira, Muktaar Ajeeroo faa jira, Alishoo jira, ammaas Alishoo tokko fi Ayyaana ijoolluma Oromoo hanganaa jira gaafa san keessaa. Supervisor isaanii ka ture duraan amma Maamad Ibsaa ture, Harmaayaa Ibsaan beektanii miti. Inni xayyaaraa London bu'eetinti piroogiraamii kun ta'ee Siyyum Masfaa, Abbaa Abboo Sibaat faa, Caatqaanii fi Jinijaan kaa baatachuu faa, Abbaa Duulaa faa tattaadhaaban achumarraa boolii irraa ilamaa shaaratu nu geessanii. Ajjabanii. Ajjabanii sammoota gaafanii isaa doosin ni jira. Gaafa galma abbaa gadaa saniis gaafa galma abbaa gadaa saniis qalchummaan dhugaa fi kujiban beeku ani Alaamuddin galma abbaa gadaa isaa jaarii Oromoo qabnaa bar Oromoon jaartus, I don't know. Eega sa'a 2 seenee ilamaan sa'a 5 halkan Alaamuddin kachirraan baane, nuti walaloo Alii Biraa dhageeffachuu fi tishartii Alii Biraa bitachuu fi qiyaamaa rabbii nu buute. Alaamuddin bira deddeemu jira bar quban qaba Alimuutti. Muhabba Alaamuddin ittiin jiraata, Alii Biraa ittiin jira. 15 qarshii 50 bitu jira bara. Tishartii isaa gaa. Sanii uummanni Oromoo warra waltumu jiraan siin jee. Alaamuddin bira dhaabbatee waliin laalaa. Seenaa isaa taa'e. Asabaloo gaafa jeesan gaa duraan maloo gaafa jeesan kaaraan manni baagadaa eessa dhaqeen galma isaa jajjabeessa taa'in seenaa isaa ammallee babarreessa jechi haadha margaa ibijeen ijoo san baataami hursii fi qiyaamaa rabbii haatii qiyaamaa rabbii haatii maalumaaf qalcha kan yaamanii eegate kutu samboortuu gisee si haanii asii gaggadoo gaqqaceele malee jeenaan Itoophiyaa sana hin dubbanne ምን አይነት አርቲስት መጣብኝ እኔን እዚህ የሚያሰኘኝ ጋፈ ቆመ ገብተን ኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ጉበቲ አርቲስት አሊ ቢራ ወደ ድሬዳዋ በሚሄዱበት ሰዓት ይህን ያህል ሰው ሞቶት እንዲህ ያህል ሰው ነፍሱን ያጣ ሰው አለ። Eegalaan magaalaa Adaamarraa eegalte Oromoon mataan maaltu dhufee nama akkana seenaa qabu Alii Birraa. Alii isaatiif asaabaa isaa tuffate. Gaaf tokko maal jedhanii ni beekta? Ayyee. Walli tokko baate. Walli isa maal jetti ni beekta? Abduu walli isa naa meeqa? Yaa eebbifamtuu too, yaa hundee ayyaana qabiina gaggeessi nam dhufaa si faana ganamaa jalqabdee tana baase. Walli gisee baaseeti Somaalii si naqee, Adee si naqee, Amaarinyaa fi walli isitirraa Amaarinyaa fi jedhanii akkanaa'ee. Jimaa Somaalee, jimaa Guraagee hoo fudhate tokko amarsiisu tokko numa yaammate luukii adii ittuma biteetti kan qalamaa hojii waa isin yoo katabe haaya. Jimaa qabaatan uffanni luqate luqate. ሲዘፍኑ ሲሰማ ያየው ዘፋኞች ከተብ ደሞ ከተብ እኔም በአማርኛ ዛሬ እዘፍናለሁ፣ እኔም በአማርኛ ዛሬ እዘፍናለሁ። ዛሬ ጥፋት አውጥፋለሁ። አንድ መኪና አለች ሲወጣ የምትወስደኝ፣ ቀለሟ ደስ ይላል ገና ሲገባባት፣ የልጅቷ መንደር ስልኳን ታውቃለች፣ እናቷን ሸውዳ ታመጣልኛለች ታመጣልኛለች። Chala wali amma gosamtee miti. Oh my God, walaloo isaa gabataa sanboota alii bidaa biyya irraa bahe. Gaaf ani safar jaa isumaa deeme gaafa sana. Mucaan kun dura shaa'ir jechuun maddaraas jechuun fuutariitii beeka, fuutariitii beeka, fuuldura dhufu beeka. Raaga. Raaga dhoota mucaan. Sanboota ni deeme. Wallee agarii nyaasa wallisee daa'im isa daa'ima kas baay'ee beeku wallisee Somaaliyaas ni wallisee. Somaal wallisee. Indhahayga nuurkay koldogsadeeno, adna ha isku kayladini uduuryahaye arrintiitti wallee kana walliseetuma guutatee biraa gaafsan deeme deeme 96. Kan kosa Itoophiyaatti yoo baadhee kan kosa Itoophiyaatti 96 isa deemee hafee bara junidii isaa tufaa fidee. Raachanetti eega gaaf jaabulle booda haay maalni guddaadha jedhaniiti, maalni guddaa jedhaniiti karaa Haarus Maazooriyaa gaafa gaa maalni guddaadha qarshii 10,000 nu kireessan mana viillaa inni fooqii gubbaa galaa, manni guutuu habata qabaa, kufaalee isaa cufallee ammallee ni qaba, hoosa cufanii qaba. Ani gisee waa gaafa dheen na kan gaa kofii jedhe isku batun tolta dalagaatii nagaa gisee dalagaa naan jedhaan dhaabbadhe albeeta.